Kaaba kan ilma fura qulqulluu sadan waaqa tokko amiin. Nageenyi fi araarri waaqayyo hunda keessanii haa baay'atu. Maatii waaqayyo akkam jirtan akkam ooltan akkam saatii kana geessanii. Amiin amiin. Maqaan waaqayyo yeroo hunda kan galateeffame haa ta'u. Biraa hinaaftuuti waada fannoo jalaa kennaa guyyaa jimaataa kan taate maqaan haadha isaa kan galateeffame haa ta'u. Bahaa fi gala keenya kan nu eegan maqaan qulqulloota waaqayyo akka kennaa fi kabaja waaqayyo irraa argatanitti ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Seera uumamaa boqonnaa 36 haga 50tti kan jiru isiniif hin dubbisa. Boqonnaa 36 Hiddi dhaloota sanyii Esaawu isa Edoom jedhamu kanatti fufee in lakkaa'ama. Esaawun dubartoota isaa durboota Kana'aan keessaa fuudhe. Warri inni fuudhe kunis isheen tokko Aadaa intala Eeloon nama gosa Heet, isheen kaanis Oholiibaamaa intala Aannaa ilma Zebe'oon nama Hiwwoo turte. Isheen biraas Basmat intala Ismaa'eel obboleettii Nabaayot. Dubartoonni isaa kunniis ilmaan inni godhataniif Aadaan Elfaaziin deesseef, Basmat Re'uu'eelin deesseef. Oholiibaamaan immoo Ye'uush, Yaalimii fi Qoraahin deesseef. Ilmaan Esaawu warri biyya Kana'aanitti dhalataniif isaan kana turan. Esaawun dubartoota isaa ilmaan isaa intaloota isaa nama mana isaa hundumaa karaa horii gaanfaa horii qe'ee warra kan hunduma qabeenya biyya Kana'aanitti argate hundumaas fudhatee Yaaqoob obboleessa isaa biraa ka'ee biyya biraa dhaqe. Qabeenya isaanii guddaa waan baay'ateef lafti isaan gaalaa ta'anii irraa jiraatanis horii isaanii ga'uu waan dadhabeef isaan wal wajjin taa'uun hin dandeenye. Esaawun inni Edoom jedhamee beekame Se'iir biyya tulluu itti baay'atu sana keessa taa'e. Hiddi dhaloota sanyii Esaawu isa qomoo Edoom warra Se'iir biyya tulluun itti baay'atu sana keessa jiraataniif abbaa ta'ee sanaa kanatti fufee in lakkaa'ama. Maqaan ilma Esaawu isa tokko Elfaaz isa aadaa haadha manaa isaatu da'eef. Maqaan ilma Esaawu isa kan immoo Re'uu'eel isa immoo Basmat haadha manaa isaatu da'eef. Ilmaan Elfaaz Teemaan, Oomaar, Zaafoo, Gaatamii fi Qenaaz turan. Elfaaz ilmi Esaawu Sajaatoo Tiimnaa jedhamtu tokko immoo qaba ture. Isheen immoo Amaleeqin inni deesseef. Isaan kun akkoowwan aadaa haadha manaa Esaawuti. Re'uu'eel immoo Nahaat, Zeeraa, Shaamaa, Miizaas in dhalche. Isaan kun akkoowwan Basmat haadha manaa Esaawuti. Oholiibaamaan haati manaa Esaawu intalli Aannaa ilma Zebe'oon ilmaan Ye'uush, Yaal, Qoraahii jedhaman Esaawuuf in deesse. Warri kanatti aananii lakkaa'aman sanyii Esaawu keessatti warra abboota gosa ta'anidha. Elfaaz ilma Esaawu isa angafaaf dhalatanii abboota gosaa kan ta'an Teemaan, Oomaar, Zaafoo, Qenaaz, Qoraahii, Gaatamii fi Amaleeq turan. Isaan kun ilmaan Elfaaz warra biyya Edoomitti abboota gosaa ta'anii akkoowwan aadaati. Re'uu'eelin ilma Esaawuuf dhalatan abboota gosaa kan ta'an immoo Nahaat, Zeeraa, Shaamaa fi Miizaa turan. Isaan kun ilmaan Re'uu'eel warra biyya Edoomitti abboota gosaa ta'an akkoowwan Basmat haadha manaa Esaawuti. Warri Oholiibaamaa haadha manaa Esaawu irraa dhalatan abboota gosaa ta'anii Ye'uush, Yaalmii fi Qoraahii turan. Isaan kun ilmaan Oholiibaamaa intala Aannaa haadha manaa Esaawu warra abboota gosaa ta'anidha. Isaan kun ilmaan Esaawu isa Edoom jedhamee beekame warra abboota gosaa ta'anidha. Ilmaan Se'iir
nama biyya Hoor warri duruma iyyuu biyyicha keessa turan kanatti aananii in lakkaa'amu. Isaanis Looxaan, Shoobaal, Zebu'oon, Aanaa, Diishoon, Ezerii fi Diishaan turan. Isaan kun ilmaan Seer warra biyya Edoomitti abboota gosaa warra Hoor ta'anidha. Ilmaan Looxaan Horii fi Heemaan obboleettiin Looxaanis Tiimnaa turte. Alwaa, Manahaat, Eebaal, Sheefoo fi Oonaam immoo ilmaan Shoobaal turan. Ayyaa fi Aanaa ilmaan Zebu'oon. Aannan kun isa utoo harroota Zebu'oon abbaa isaa tiksuu lafa onaadha horaa argatedha. Ilmi Aanaa Diishoon intalli isaa immoo Oliibaamaadha. Hemdaan, Eshaabaan, Yitraanii fi Keeraan ilmaan Diishoon. Bilhaan, Zawaanii fi Aaqaan ilmaan Ezer. Oozii fi Aaraan immoo ilmaan Diishaan turan. Warri kanaan dura waamamanii ammas waamamuuf jiran abboota gosa Hoor turan. Isaanis Looxaan, Shoobaal, Zebu'oon, Aanaa, Diishoon, Ezer, Diishaan in jedhamu. Isaan kun biyya Seer keessatti akka gosa isaanitti abboota gosa warra Hoor turan. Namoonni mootii ta'ee saba Israa'el irratti moo'u utuu hin argamin mootonni biyya Edoom irratti moo'an kanatti fufanii in lakkaa'amu. Hushaam yommuu du'e Hadaad ilma Baadaad isa bukkee biyya Mo'aabitti warra Midiyaan rukuteetu mootii ta'e. Iddoo isaa bu'ee maqaan mandara isaas Awwittiitti moggaafame. Hadaad yommuu du'e Samahalaa nama biyya Masreeqaatu mootii ta'e. Iddoo isaa bu'e. Samahalaan yommuu du'e Shaawul nama biyya Rehoboot isa laga beekamaa sana qarqartu mootii ta'e. Iddoo isaa bu'e. Shaawul yommuu du'e Ba'aal Haannaan ilma Akaboortu mootii ta'e. Iddoo isaa bu'e. Ba'aal Haannaan ilmi Akaboor yommuu du'e Hadaadtu mootii ta'e. Iddoo isaa bu'e. Maqaan mandara isaas Xaawutti moggaafame. Haati manaa isaa isheen Mahaxebeel jedhamtu intala Maaxireed nama biyya Meezahab turte. Maqaan abboota gosa sanyii Esaawu akka qomoo isaaniitti akka iddoo isaaniitti kanatti fufee tarreetti in lakkaa'ama. Isaanis Timnaa, Alwaa, Yeteet, Oholiibaamaa, Eelhaa, Finoon, Qeenaaz, Teemaan, Mibzaar, Magdi'eel, Eraam turan. Isaan kun abboota gosa warra Edoom warra akka iddoo taa'umsaa isaanitti lafa dhuunfaa isaanii irra jiraatanidha. Kun hundinuu waa'ee Esaawu abbaa warra Edoomiif dubbatame. Boqonnaa 37. Yaaqoob biyya abbaan isaa itti galaa ta'ee jiraate biyya Kana'aan keessaa in taa'e. Oduun waa'ee ijoollee Yaaqoob kanatti fufee inni himama. Yoosef Saafelaa waggaa 17 yeroo ta'etti ijoollee dubartoota abbaa isaa ilmaan Bilhaa fi Zilfaa obboloota isaa wajjin bushaayyee in tiksa ture. Yoosef oduu waan hammaa isaan hojjetanii fidee abbaa isaanitti hime. Yaaqoob inni Israa'el jedhame ilma dullummaa isaa jalaa argate waan ta'eef Yoosefin ilmaan isaa hundumaa caalatti in jaallate. Qoloo dheeraa harka qabu in hojjechiiseef. Obboloonni isaa garuu akka abbaan isaanii obboloota isaa hunduma caalatti isa jaallate yommuu argan isa in jibban. Nagaas isatti dubbachuu hin dandeenye. Yoosef abjuutee obboloota isaatti yommuu hime utuma calchisanii
utumaa caalchisanii isa hin jibban. Inni ani abjuudhe kana dhaggeeffadha. Kunoo nuyi maasii gidduudha biisiin hin turre. Kunoo biisiin koo ka'ee ol qajeelee dhaabbatee biisiin keessan immoo isatti naanna'anii biisii kootiif in gugguufu turan jedheen. Obboleonni isaas deebisanii ati dhuguma mootii nu irratti taata yookiinis dhuguma abboo nu irratti qabatta jedhaniini akkasitti waa'ee abjuu isaatiif waa'ee dubbii isaatiifis utuma caalchisanii isa hin jibban. Ammas abjuu tokko abjuutii obboloota isaatti himi. Kunoo ani abjuu kun kan biraa tokkos abjuudhe. Biiftuun ji'i urjoonni 11 anaaf otoo gugguufanii argeera jedhe. Yeroo inni abbaa isaa fi obboloota isaatti himate garuu abbaan isaa isa ifate. Abjuun ati abjuutte kun maali? Dhuguma anii fi haati kee obboloonni kees dhufnee hamma lafa geenyutti siif gugguufuuf jirra moo jedhe. Kana irratti obboloonni isaatti in hinaafan. Abbaan isaa garuu dubbicha yaadatti in qabate. Ergaasii obboloonni Yoosef bushaayyee abbaa isaanii tiksuudhaaf gara Sheekem in dhaqan. Israa'el yommus Yoosefin Sheekem lafa obboloonni kee bushaayyee tiksaa jiranitti siin ergaati koottu jedhe. Inni immoo deebisee kunoo ani asan jira ittiin jedhe. Abbaan isaas amma dhaqii obboloonni kee fi bushaayyee nagaatti akka jiran ilaali. Hafuura isaanii anaaf fidi jedheen. Akkasitti dachaa Kebroon keessaa isa ergee innis gara Sheekem dhufe. Inni bakkee keessa asiif achi utoo jooruu namichi tokko isa arge. Ati maal barbaadda jedheen. Yoosef immoo ani obboloota koon barbaada. Hadaraa lafaa isaan bushaayyee tiksan anatti himi jedheen. Namichi deebisee isaan dootaan dhaqnaa utuu waliin jedhanii dhagayeera. Kanaaf asii adeemaniiru jedheen. Yoosef obboloota isaa faana dha'ee dootaanitti isaan argate. Isaan garuu utuma inni isaanitti hin dhiyaatiin fagootti isa argan. Isa ajjeesuudhaaf irratti kuraatan. Isaan walii isaaniitiin kunoo abbaan abjuu sun dhufeera. Kootta amma isa ajjeefnee boolloota kana keessa tokkotti gadi in darbanna. Bineensa hamaatu isa nyaatee in jenname. Abjuun isaa lamaan waan ta'uuf jiran in ilaala jedhan. Ruubeen garuu kana yommuu dhaga'e kootta lubbuu isaa hin balleessinu jechuudhaan harka isaanii isaa oolche. Yommus Ruubeen dhiiga hin dhangalaasinaa. Boolla lafa onaa kana keessa isa buusaa malee harka keessanitti hin buusinaa isaanin jedhe. Inni harka isaanii isa oolche abbaa isaatiif isa deebisuudhaaf ture. Yoosef obboloota isaa biraa yommuu ga'ee isaan qoloo isaa isa harka qabu isa inni uffate ture irraa hin baasan. Isa immoo fuudhanii boolla tokko keessa in buusan. Boollichi duwwaadha, bishaan keessa hin jiru ture. Ergasii obboloonni Yoosef buddeena nyaachuuf in taa'an. Yommus ol ilaalan imaltuun warra Ishmaa'eel baay'atanii Gili'aad gara biyya Gibxitti gad bu'aa utoo jiran argan. Gaalota isaanitti urgooftuu haphee dibataa fi qumbii fe'anii turan. Kana booddee Yihudaan obboloota isaatiin nuyi obboleessa keenya ajjeefnee dhiiga isaa dhoksuun bu'aa maalii qaba? Kootta nuyi warra Ishmaa'eel kanatti isaa in gurgurra. Inni obboleessa keenya foon keenyas waan ta'eef harka keenyan waan hamaa isa irratti hin hojjennu jedhee obboloonni isaas isaaf hin dhaga'an. Warri Ishmaa'eel naggaadonni Midiyaan dhufanii in
darbu turan. Obboloonni isaa Yoosefin ol harkisanii obbolicha keessaa baasanii bool'icha keessaa baasanii meetii ijaa 20 warra Ishmaa'eelitti gurguran. Isaan immoo Yoosefin biyya Gibxii in geessan. Roobeen gara bool'ichaatti yeroo deebi'ee Yoosef achi keessa akka hin jirre arge. Naa'es uffata isaa tarsaasee gara obboloota isaattis deebi'e. Gurbichi hin jiru, egaa ani immoo eessa dhaqu ree jedhe. Yommus obboloonni isaa korbeessa reettii tokko qalanii uffata Yoosef fuudhanii dhiigicha keessa cuuban. Kana booddee isaan qoloo harkaa qabu sana fuudhanii gara abbaa isaaniitti ergan. Kana argineera, mee ilaali, kun uffata ilma keetiiti moo yookis itti miti isaa miti jedhaniin. Innis isaan baree, kun uffata ilma kootiiti. Bineensa hamaatu isa nyaate Yoosef dhuguma gargar kukkutamee jedhe. Yaaqoob uffata isaa of irratti tarsaasee uffata gaddaa mudhii isaatti hidhate. Ilma isaatiif guyyaa baay'ee in gadde. Ilmaan isaa fi intaloonni isaa hundinuu isa jajjabeessuudhaaf in dhufan. Inni garuu jajjabaachuu in dide. Inni waawuu ani akkumaan gaddeetti iddoo lafa jalaatti gara ilma kootti gad nan bu'a jedhe. Akkasitti abbaan isaa Yoosefiif in boo'e. Warri Miidiyaan Yoosefin biyya Gibxii keessatti hojjettoota mootii Gibxii warra gurguddoota keessaa Phooxiifaar ajajuu eegdotaatti in gurguran. Boqonnaa 38. Yommus Yihudaan obboloota isaa biraa ba'ee utoo adeemuu mana namichi mandara Adulaam maqaan isaa Hiiraa jedhamu tokkotti in gore. Achitti intala nama biyya Kanaan isa maqaan isaa Shuwaa jedhamu tokko in argate. Intalittiin in fuudhee ishee biras in ga'e. Isheen ulfooftee ilma in deesse. Maqaan isaas jettee in moggaafte. Ammas ulfooftee ilma in deesse. Maqaa isaas Onaan jettee in moggaafte. Dabaltees ilma in deesse. Maqaas isaa Sheelaa jettee in moggaafte. Isheen mucicha biyya Gibxii in deesse. Yihudaan kana booddee immoo ilma isaa isa angafaa intala Tamar jedhamtu tokko in fuusise. Ilmi Yihudaa inni angafni garuu Waaqayyo duratti nama jal'aa ture. Kanaaf Waaqayyo akka inni du'u godhe. Yihudaan yommus Onaaniin gara haadha manaa obboleessa keetii dhaqi, barcummaa isa qajeelchi, obboleessa keefis sanyii kaasi jedhe. Onaan garuu sanyiin kan isaati akka hin jedhamne waan beekuuf obboleessa isaa sanyii malee hambisuudhaaf yeroo haadha manaa obboleessa isaa bira ga'u isa sanyii ta'u sana lafatti naqee in balleessaa ture. Wanti inni hojjete kun Waaqayyo duratti jal'aa ta'ee argame. Kanaaf Waaqayyo innis immoo akka du'u godhe. Yommus Yihudaan ilmi koo akkuma obboloota isaa du'innaa laata jedhee waan yaadeef Tamar haadha manaa ilma isaatiin hamma Sheelaan ilmi koo ga'utti akka gursumaatti mana abbaa kee taa'i jedhe. Tamaris kana irratti dhaqxee mana abbaa ishee in teesse. Bara baay'ee booddee haati manaa Yihudaa intalli Shuwaa in duute. Yihudaan gadda isaa erga dhiisee ka'ee fira isaa Hiiraa jedhamu nama mandara Adulaam sana wajjin gara Tiimnaa lafa hoolotaa isa irraa rifeensa murmuraan hin dhaqe. Yommus namoonni kun abbiyyuun kee hoolota isaa irraa rifeensa murmursiifachuuf Tiimnaatti ol in ba'a jedhanii Tamaritti in himan. Sheelaan fuudha ga'ee ture. Isheen garuu isatti akka hin heerumsiifamin
argitee uffata dubartii abbaan manaa irraa du'e isa uffachaa turte ofitti baaftee wayyaa biraa ofitti martees shaashiis haguuggattee kara timnaa dhaquu irraa balbala keellaa Inaayim dura inteesse. Tamar fuula isheetti haguuggattee waan teessuuf Yihudaan ejjituu ishee se'ee malee ishee hin hubanne. Isheen haadha manaa ilma isaa ta'uu ishee waan hin beekiniif gara lafa isheen karaa bukkee teessutti goree mee kootu ani si bira nan ga'a jedhe. Isheen immoo ati na bira ga'uudhaaf maal anaaf kennita jetteen. Inni deebisee bushaayyee keessaa korbeessa re'eetti xoobbee tokko siif nan erga jedhe. Isheen immoo hamma anaaf ergitutti immoo qabsiisaa yoo anaaf kennite in ta'a jette. Yommus inni qabsiisaaf maal siif kennu ree jedhee isheen immoo deebiftee amartii mallattoo kee maataba isa wajjin ulee qabattee adeemtu kanas anatti kenni jette. Innis kana kenneefi ishee biraa in ga'e. Isheen isaaf in ulfoofte. Isheenis taatee achi adeemtee shaashii fuulatti haguuggattee sana of irraa fuutee uffata ishee isa dubartiin abbaan manaa irraa du'e uffattu sanas deebiftee in uffatte. Yeroo muraasa booddee Yihudaan qabsiisaa sana dubartiitti harka fuudhachuudhaaf korbeessa re'eetti xoobee tokko kara fira isaa nama mandara Adulaam sana irra in ergeef. Inni garuu ishee arguu hin dandeenye. Inni gaalamoonni isheen karaa mandara Eniyaam bukkee turte amma eessa jirti jedhee namoota iddoo sana iyyaafate. Isaan immoo lakki gaalamoonni as hin turre jedhan. Yommus inni deebi'ee Yihudaa bira dhufee ani dubartittii arguu hin dandeenye namoonni iddoo sanaa immoo gaalamoonni as hin turre naan jedhan jedheen. Yihudaan deebisee ani kunoo korbeessa xoobee sana isheedhaaf ergeera. Ati garuu ishee arguu hin dandeenye. Ammas namni nutti hin kolfin duwwaa malee isheen mee isuma qabdee sana haa fudhattu jedhe. Akka ji'a sadii booddee Tamar haati mana ilma keetii ejjitteetti amma kunoo isheen ejjummaadhaan ulfoofteetti jedhanii Yihudaatti himan. Yihudaan deebisee gadi ishee baasaa haa gubamtu jedhe. Yeroo gadi ishee baasanitti nama tokko abbiyyuu isheetti ergitee ani abbaa amartii mallattoo maatabaa isa wajjin jiru kanaaf abbaa ulee kanaaf nan ulfaaye jetti. Itti dabaltees amma isaan kun kan eenyu akka ta'an mee hubadhu ilaali jettee itti in dhaamte. Yihudaan kana hubatee erga ilaale isheen ilmoo koo sheelatti waan ani hin heerumsiisiniif anatu isheetti balleesse isheen dhugaa qabdi jedhee in ergaasi. Deebi'ee ishee bira hin geenye. Yeroon da'uu ishee yommuu ga'e kan isheen garaatti baattu lakkuu ta'ee argame. Utoo isheen da'umsa irra jirtu inni tokko harka isaa gad baafatee deessiftuunis qabdee isa kanatu dura lafa ga'a jettee fo'aa diimaa harka isaatti hiite. Yeroo inni harka isaa ol deebifatetti immoo obboleessi isaa isa dura lafa ga'e. Deessiftuunis ati maal humnaan kara cirattee jettee kanaaf maqaa isaa faarsitti moggaasan. Obboleessi isaa innoo fo'aa harka isaatti qabu sun isa booddeedhaan lafa ga'e. Maqaa isaa immoo Zaaraa jedhanii moggaasan. Boqonnaa 39. Yoosef gara biyya Gibxii gad in geeffame. Hojjettoota mootii Gibxii warra gurguddoota keessaa Fooxifaar ajajuun
eegdota namni biyya Gibxii sun warra Ismaa'eel warra gara Gibxiitti isa fidan irraa isa in bitate. Waaqayyo garuu Yoosef wajjin waan tureef wanti inni hojjetu wal qixxaateef inni mana gooftaa isaa nama Gibxii sana keessa ture. Gooftaan isaas Waaqayyo akka Yoosef wajjin jiru waan inni harkaan qabus Waaqayyo akka wal qixxeessuuf in arge. Yommus Yoosef faaraa gooftaa isaa argatee itti dhiyaates isaaf in hojjete. Namichi immoo hojii mana isaa akka inni ilaaluuf qabeenya isaa hundumaa harka isa jalaa in galche. Waaqayyo erga gaafa namichi hojii mana isaa waan qabu hundumaas Yoosef akka ilaalu godhate. Jalqabee sababbii Yoosefiif jedhee mana namicha Gibxii sana in eebbise. Eebbi Waaqayyo wanta inni mana keessa alas qabu hundumaa irra ture. Akkasitti namichi wanta qabu hundumaa harka Yoosefitti in dhiise. Buddeena nyaatu duwwaa malee lafa qabeenyi isaa jiru iyyuu tokko illee hin beeku. Yoosef immoo dhaabbii in tola ija namaattis in miidhaga ture. Takka turte haati mana gooftaa isaa ija ishee Yoosef irra buufattee ana wajjin ciisi ittiin jette. Inni garuu didee haadha mana gooftaa isaa sanaan kunoo gooftaan koo waan mana isaa keessa ana harka jiru hin beeku. Wanta kan isa ta'e hundumaa harka koo jalaa galcheera. Mana kana keessa guddaan ana caalu hin jiru. Si malees wanti inni anatti kennuu dhiise harkatti hambifate hin jiru. Ati immoo haadha manaa isaati. Egaa ani attamittan hammina guddaa akkasii hojjedha. Cubbuudhaanis attamittan Waaqayyoon akka yakkaree jedhe. Isheen guyyuma guyyaatti Yoosefitti kana yoo dubbatte iyyuu inni ishee wajjin ciisuudhaaf yookiis ishee biratti argamuudhaaf ishee dhaga'uu hin barbaanne. Gaafa tokkos Yoosef hojii isaa hojjechuudhaaf manatti yeroo ol galetti namoonni achi keessa warra kan tokko illee mana hin turre. Haati manaa gooftaa isaatti wayyaa isaa qabattee ana wajjin ciisii ittiin jette. Inni garuu wayyaa isaa ishee harkatti dhiisee baqate. Manaa hin ba'e. Isheen immoo Yoosef wayyaa isaa ishee harkatti dhiisee alatti baqachuu isaa yeroo argite namoota mana ishee keessa hojjetan waamtee waan namichi Ibrichi nutti haa taphatuu fi abbaan manaa koo nutti haa taphatuuf abbaan manaa koo nutti fide godhee kana ilaalaa inni ana wajjin ciisuudhaaf anatti ol galee ani immoo sagalee koo guddisee nan iyye. Inni akka ani sagalee koo ol fuudhee iyye dhaga'ee wayyaa isaa ana biratti dhiisee baqatee manaa ba'ee jetteen. Isheen hamma gooftaan isaa galutti wayyaa isaa of biraa keessee eegde. Abbaan manaa isheettis oduudhuma akkasii himtee garbichi Ibrichi inni ati nutti fidde anatti taphachuudhaaf anatti ol gale. Garuu akkuma ani sagalee koo ol fuudhee iyyeen immoo wayyaa isaa ana biratti dhiisee alatti baqate jette. Gooftaan isaa yeroo isa haati manaa isaa garbichi kee akkas na godhe jettee itti himte dhaga'eetti aaree in boba'e. Kana irratti Yoosefin fuudhee mana hidhaa isa warri mootichi hiisisu keessatti eeggamanitti isa galchisiise. Innis mana hidhaa sana keessa ture. Waaqayyo garuu Yoosef wajjin ture. Gaarummaa isaatti argisiisee namichi mana hidhaa eegus faara akka inni itti tolu in godheef. Eegduun mana hidhaa sunis namoota hidhaman mana hidhaa sana keessa turan hundumaa eegumsa Yoosef jala galche. Waan achitti hojjetamuun ta'u hundumaas isatu hojjeta ture. Waaqayyo Yoosef wajjin ture. Waanuma inni hojjetu waan isaaf wal qixxeessuuf namichi mana hidhaa eegu sun waan eegumsa Yoosef jala galche hundumaa isatti dhiisee isa harkattis hin lakkoofne.
boqonnaa 40ffaa. Kana booddee immoo eegduun warra mootii Gibxiif dhugaatti dhiisanii eegduun warra buddeena tolchanii mootii Gibxi gooftaa isaanii duratti balleessaa godhatan. Mootiin Gibxi yommus hojjettoota isaa warra gurguddoota kana lamaanitti in dheekkame. Inni mana hidhaa iddoo Yoosef itti hidhame eeggamaa jiru keessatti akka isaan eeguuf ajaju eegdota mana hidhaatti isaan kenne. Ajajuun eegdota mana hidhaa sunis Yoosefitti hadaraa isaan kenne. Innis isaaniif in ergame. Isaanis takka achitti hin eeggaman. Gaafa tokko halkan eegduun warra mootii Gibxi dhugaatii dhiyeessanii eegduun warra buddeena tolchanis abjuutan. Abjuun isaan lamaanuu mana hidhaa keessaa otoo jiranii mataa mataatti abjuutan. Kuni hiika adda addaa qaba ture. Yoosef ganama isaan bira dhufe. Yeroo isaan ilaaletti fuula badanii isaan in arge. Inni kana irratti hojjettoota mootii Gibxi warra gurguddoota isa wajjin mana gooftaa isaatti eeggamaa jiraniin, har'a maaliif warra nyaara guurtan jedhee isaan gaafate. Isaan immoo deebisanii nuyi abjuunne namni nuuf hiiku dhibee jedhaniin. Yommus Yoosef isaaniin abjuu Waaqayyootu hiikati, isin anatti himadhaa jedhe. Eegduun warra dhugaatii dhiyeessanii abjuu isaa Yoosefitti yommuu himatu, abjuu kootiin ani muka waynii fuula koo duratti nan arge. Mukti waynichaa damee 3 qaba ture. Inni akkuma hudheen inni daraaree ija in naqate. Harbuun isaas in bilchaate. Xoofoon mootiin Gibxi itti dhugu ana harka ture. Anis ija waynichaa ciree xoofoo mootii Gibxiitti cuunfee xooficha harka mootii Gibxiitti nan kenne jedhe. Yommus Yoosef namichaan abjuun kee kan itti hiikamu dameen 3 sun guyyoota 3. Guyyaan 3tti mootiin Gibxi ol si qabaa. Lafa hojii keetis si deebisa. Akkuma dur yeroo ati dhugaatii dhiyeessaa turte fudhatamee turetti ati xoofoo mootii Gibxi harka isaatti in kennita. Yeroo siif tolu sanatti garuu ana yaadadhu. Hadaraa mootiin Gibxi akka na yaadatu gootee mana kana keessaa na baasuudhaan wanta gaarii anaaf godhi. Ani biyya Ibrootaa keessan hatamee dhufe. Biyya kanattis immoo mana boolla kana keessaa kan nu buusisu ani waan tokko illee hin hojjenne jedhe. Eegduun warra buddeena tolchanis Yoosef abjuu gara gaariitti hiikuu isaa in arge. Innis abjuu isaa isatti yommuu himatu, anis immoo abjuu kootiin kunoo buddeena gundoo 3tu mataa koo irra ture. Buddeenni bifa garagaraatiin tolfamanii mootiin Gibxi akka nyaatuuf qopheeffaman hundinuu gundoo mataa koo irra osoo ol aanu keessa turan. Alaattoonni immoo gundoo isa mataa koo irra jiru keessaa in nyaatu turan jedhe. Yommus Yoosef deebisee abjuun kee kan itti hiikamu gundoon 3 sun guyyoota 3. Guyyaa 3tti mootiin Gibxi ol si fuusisee mukatti akkasi rarraasan in godha. Alaattonnis foon kee irraa ciratanii in nyaatu jedhe. Guyyaan 3ffaan guyyaa itti mootiin Gibxi dhalachuu isaa ayyaaneffatu waan tureef hojjettoota isaa hundumaaf nyaachisa guddaa godhee inni eegduu warra dhugaatii dhiyeessan eegduu warra buddeena tolchanis hojjettoota isaa gidduutti ol in waamsise. Innis eegduu warra dhugaatii dhiyeessan sana hojii dhugaatii dhiyeessu isatti isa deebisee namichis xoofoo harka mootii Gibxi kenne.
eegduun warra buddeena tolchanii immoo akka rarraafamu godhe. Kunis akkuma Yoosef isaaniif hiike ta'e. Kana keessa immoo eegduun warra dhugaatii dhiyeessanii Yoosefin inni irraanfate malee hin yaadanne. Boqonnaa 41ffaa. Waggaan lama erga darbee booda mootiin Gibxii abjuu isaatiinis qarqara laga Abbayyaa dhaabbatee ture. Kunoo saawwan cululuqoo fi gabatoonni torba laga Abbayyaa keessa ol ba'anii jajjabaa keessaa inni dheeduu turan. Ammas kunoo saawwan kana biraa jibbisiisonni fi hoqqattoonni torba isaan booddeedhaan laga Abbayyaa keessa ol ba'an. Saawwan warra bira qarqara lagichaa dhaabbatan. Saawwan warri jibbisiisonnii fi hoqqattoonni sun warra cululuqoo fi gabbatoo torban sana inni liqimsan. Kana booddee mootiin Gibxii hirriba hin dammaqe. Mootiin Gibxii ammas deebi'ee rafe. Lammaffaa abjuute. Kunoo mataan midhaanii torba ijji isaa gugguutee tolees soomaa tokko irratti guddatee ture. Isaan booddeedhaan immoo kunoo mataan midhaanii ijji isaa xooxaaree qilleensi ba'aa biiftuu gubee torba ol ba'an. Mataan midhaanii warri xoxooraan warra gurguddoo sana torban in liqimsan. Mootiin Gibxiis in dammaqe. Kunis abjuu ture. Yommuu bari'es mootiin Gibxii jaarni isaa waan raafameef warra ayyaana hedaanii fi beektota Gibxii ofitti waamsisee abjuu isaanitti in hime. Garuu isaan keessaa namni abjuu sana hiikuu danda'e hin turre. Yommus eegduun warra dhugaatii dhiyeessanii mootichaan, ani balleessaa koo har'a nan yaadadhe. Al tokko ati dheekkamtee ana fi eegduu warra buddeena tolchanii sana eegdota mana hidhaatti kenniteenuu hiisifte turte. Nuyi halkanuma tokkicha abjuu abjoonni inni anis abjuu hiikaa adda addaa qabu mataa mataatti abjoonni. Achi Ibrichi dargaggeessi garbichi ajajuu warra eegdotaa tokko nu bira ture. Abjuu keenya yeroo isatti himanne inni adduma addaan akkuma abjuu keenyatti hiikaa isa nuuf kenne. Akkuma inni abjuu keenya nuuf hiike ta'e ani lafa hojii kootii nan deebi'e. Eegduun warra buddeena tolchanii immoo in rarraafame jedhe. Kana irratti mootiin Gibxii ergee Yoosefin in waamsise. Isaan boollaa mana hidhaa sana keessa ariifachiisanii isa fidan. Inni haaddatee uffata isaas erga diddiirratee gara mootii Gibxiitti in dhiyaate. Mootiin Gibxii yommus Yoosefin, ani abjoodheen ture. Garuu namni tokko illee anaaf hiikuu hin dandeenye. Ati garuu abjuu yoo sitti himan hiikuu hin dandeessa jechuu nan dhagee jedhe. Yoosef deebisee mootii Gibxiin, Waaqayyotu deebii nagaa isaa siif haa ta'u, kennaa malee ana miti jedhe. Yommus mootiin Gibxii, kunoo ani abjuu kootiin qarqara laga Abbayyaa dhaabbadheen ture. Saawwan gabbatoo fi cululuqoonni torban laga Abbayyaa keessa ol ba'anii jajjabaa keessa dheeduu turan. Isaan booddeedhaan immoo saawwan jooroo baay'ee jibbisiisoo fi huqqattoonni torban ol ba'an. Ani saawwan sakachaa'oo akka isaanii takka guutumaa biyya Gibxi keessatti argee hin beeku. Saawwan huqqattoo fi jibbisiisoon sun saawwan gabbatoo torban dura sana in liqimsan. Erga isaan liqimsanii booddee garuu amma iyyuu akkuma isaanii duraa jibbisiisoo waan ta'aniif saawwan sana liqimsuu isaanii namni tokko illee beekuu hin danda'u ture.
Kana booddee ani hirriba nan dammaqe. Akkasumas ani abjuu tokko isa kan keessatti mataan midhaan torba ija isaa gurguddatee kan tole sooma tokko irratti utuu guddatu nan arge. Mataan midhaanii warri xoxxooraan sun immoo mataa midhaanii warra iji isaanii tole torbaan sana in liqimsan. Ani kana warra ayyaana heddanitti nan hime, garuu tokko illee kana kan anaaf ibsu hin argamne jedhe. Yoosef yommus mootii Gibxiin abjuun kee tokkichuma Waaqayyo wanta gochuudhaaf jedhu sitti mul'iseera. Saawwan nama mararan torban waggoota torba mataan midhaanii tolan torbanis waggootuma torban sana. Abjuun kee lachanuu tokkichumaati in hiikama. Saawwan huqqattoo fi jibbisiisoon isaan sana booddeedhaan ol ba'anii torban akkasumas mataan midhaanii ija hin qabne qilleensi ba'a biiftuu isaan gubee torban waggoota torba. Waggoonni kun torban waggoota beelaa ta'uuf jiru. Dubbichi akkuma ani sitti himeedha. Yaa mootii Waaqayyo wanta gochuudhaaf jedhu sitti argisiiseera. Yeroon itti guutumaa biyya Gibxi irratti quufni guddaan isa ta'u kunoo waggoonni torba dhufuuf jiru. Isaan booddeedhaan garuu waggoonni beelaa torba in dhufu. Quufni biyya Gibxitti ta'e sun hundinuu in irraanfatama. Beelichis biyyicha in fixa. Beelichi inni isatti aanu baay'ee cimaa waan ta'uuf waggoonni quufaa sun biyyicha keessatti deebi'anii hin yaadataman. Abjuun kee lama ta'uu isaa dubbichi Waaqayyo bira akka cite Waaqayyo yeroo gabaabaa keessatti kana gochuuf akka jiru in argisiisa. Ammas ati nama hubattaa nama ogeessas ilaali. Biyya Gibxi irratti abboo irra kaa'i. Itti dabaltees namoota dubbicha duuka bu'an ilaalan waggoota quufaa torban keessaas wanta biyya Gibxi irraa galu keessaa harka 5 keessaa harka 1 fuudhaan biyyicha irraa kaasi abboos kenniif. Isaan midhaanicha hundumaa waggoota gaarii dhufuuf jiran kana keessaa walitti haa qaban. Nyaataa fi mandaroota keessa tuulanii harka kee jalatti haa eegan. Biyyichi beelaan akka hin barnetti midhaan kun biyyaaf akka ta'utti waggoota torban yeroo itti beelli biyya Gibxi irraa bu'uuf jiru sanaaf haa kaa'amu jedhe. Yaadni dhiyaate kun mootii Gibxii fi hojjettoota isaa biratti gaarii ta'e mul'ate. Mootiin Gibxii ergasii hojjettoota isaatiin nuyi nama hafuurri Waaqayyo keessa jiru akkasii kana argachuu hin dandeenya jedhe. Mootiin Gibxii yommus Yoosefin erga Waaqayyo kana hundumaa akka ati beektu godhe. Namni hubattanii fi ogeessi akka keetii hin jiru. Ati mana koo irratti gooftummaa in fudhatta. Sabni hundinuu akka ati ajajutti in abboomamu. Ani immoo teessoo mootummaa koo duwwaadhanan sin gargaara jira jedhe. Mootiin Gibxi ammoo Yoosefin kunoo ani guutuma biyya Gibxi irratti abboo siif kenneera jedhe. Kana booddee mootiin Gibxi amartii mallattoo isaa harka isaatti baasee harka Yoosefitti in kaa'e. Uffata quncee talbaa ba'eessee irraa hojjetames itti in uffise. Dirrata warqees morma isaatti kaa'eef. Konkolaataa isaa kan isaatti aanu irraas isa taasisee warri fuula isaa duraa labsanis gad jedha. Qoomaa inni jedhu turan mootichi akkasitti Yoosefin guutuma biyya Gibxi irraa kaa'ee abboos kenneef. Inni Yoosefin ani mootiin Gibxi mootummaa koo hin dhiisu. Garuu fedha kee malee namni tokko illee guutuma biyya Gibxi keessatti harka isaa yookiis miila isaa hin sokoksiisu jedhe. Mootiin Gibxi Zaafinat
Phinaa'iyaa jedhee Yoosefiif maqaa kenne. Asiinaat intala Fooxii Feeraa Luubaa on immoo isatti heerumsiise. Kana booddee Yoosef biyya Gibxii irraa naanna'e. Yoosef fuula Fara'oon mootii Gibxii duratti dhiyaatee yommuu hojii irraa dhaabamee nama waggaa 30 ture. Yoosef fuula mootichaa duraa baay'ee guutumaa biyya Gibxii keessa naanna'e. Waggoota quufaa 7 sana keessa lafti midhaan baay'ee hamaas hin jedhamne kenne. Yoosef midhaan waggoota sana biyya Gibxiitti argame keessaa isa walitti sassaabame hundumaa mandaroota keessatti galchee midhaan inni mandara tokkotti galchee isa maasii naannoo isaa jiru irraa walitti sassaabame ture. Yoosef midhaan akka cirrachaa galaana guddaa baay'atu hin tuule. Safaruun isaa waan hin danda'amneef isa safaruu dhiise. Waggoonni beelaa utuu hin dhufin dura Yoosef ilmaan 2 godhate. Isaanis Asiinaat intala Fooxii Feeraa lubbuu on saanaatu da'eef. Yommus Yoosef Waaqayyo rakkina koo hundumaa mana abbaa koo hundumaas na irraanfachiiseera jedhee ilma isaa isa hangafaa Minaaseetti moggaase. Minaasee jechuun irraanfachiisuu jechuudha. Isa lammaffaa immoo Waaqayyo biyya anitti gadi deebi'e keessatti akkan horu godhe jechuudhaan Efreem jedhee moggaase. Efreem jechuun horuu jechuudha. Waggoonni biyya Gibxii quufaa itti argate turte 7 raawwataman. Akkuma Yoosef dubbate ture waggoonni beelaa 7 dhufuu jalqaban. Biyya kan biraa hundumaatti beelli bu'e. Guutuma biyya Gibxii keessa garuu nyaanni jira ture. Ergasii guutumaan biyya Gibxii beela'uu jalqabnaan sabni nyaataaf mootii Gibxiitti iyyate. Mootichi immoo warra Gibxii hundumaan gara Yoosef dhaqaatii waan inni isiniin jedhu godhaa jedhe. Beelli jabaatee guutumaa biyya Gibxii irraa yeroo ga'etti Yoosef gombisaa hundumaa banee warra Gibxiitti midhaan gurgure. Beelichi biyya lafa hundumaa irratti waan jabaateef namoonni biyya hundumaatti midhaan bitachuudhaaf Yoosef bira gara biyya Gibxii dhufan. Boqonnaa 42. Yaaqoob yommus biyya Gibxii midhaan akka jiru baree ilmaan isaatiin maaliif caalummaa jettanii wal ilaaltu? Biyya Gibxii midhaan akka jiru dhaga'eera. Nuyi du'aa akka oolluuf gad bu'aatii achi midhaan nuuf bitaa jedhe. Obboloonni Yoosef 10 ta'anii midhaan bituudhaaf gara biyya Gibxiitti gad bu'an. Yaaqoob wanti hamaan akka isa irra hin geenyeef jedhee Biniyaamiin obboleessa Yoosef obboloota isaa warra kaanii wajjin hin ergine. Biyya Kana'aan keessa beelli waan tureef ijoolleen Israa'el warra midhaan bituu dhaqan sana keessa turan. Biyya Gibxii hundumaa inni bulchuu namoota biyya hundumaatis midhaan gurguru Yoosef ture. Obboleonni Yoosefis dhufanii isa duratti dhiyaatan. Hamma mataan isaanii lafa ga'utti qoma'aniif. Yoosef yommuu isaan arge obboloota isaa akka ta'an bare. Garuu akka nama isaan hin beeknetti afaan jabaa isaanitti dubbate. Itti fufees isin eessaa dhuftan jedhe. Isaan immoo deebisanii nuyi midhaan bitachuudhaaf biyya Kana'aanii dhufne jedhan. Yoosef illee obboloota isaa bareera. Isaan garuu isa hin barre. Yoosef abjuu isaa waa'ee isaaniif abjuute ture yaadatee isaaniin isin gadduudha biyyichi banamaa ta'uu isaa ilaaluudhaaf dhuftan jedhe. Isaan immoo deebisanii fi lakki yaa gooftaa nuyi garboonni kee midhaan bituu dhufne. Nuyi hundumti keenya ilmaan abbaa tokkooti. Nuyi garboonni kee namoota amanamoo malee gadduu miti jedhan. Inni immoo isaaniin lakki biyyichi banamaa ta'uu isaa ilaaluudhaaf dhuftan jedhe.
Isaanis deebisanii nuyi garboonni kee obbolaan 12 ilmaan nama biyya Kana'aan tokkooti. Illaa obboleessi keenya inni Quxusuun amma abbaa keenya bira jira. Inni tokko immoo hin jiru jedhan. Yoosef immoo isaaniin egaa akkuma ani isinitti dubbadhe ta'e isin gadduudha. Isin amma kanaan qoramtanii in ilaalamtu. Obboleessi keessan inni Quxusuun hamma as dhufutti mootiin haa du'u asii hin baatan. Egaa of keessa nama tokko ergaa inni dhaqee obboleessa keessan haa fidu. Isin immoo wanti isin dubbattan dhugaa ta'uu isaa qoramee hamma ilaalamutti in hidhamtu. Dubbiin keessan soba yoo ta'e garuu mootiin haa du'u isin gadduudha jedhe. Hundumtuu isaan iddoo tokkotti guyyaa 3 akka eeggaman godhe. Guyyaa sadaffaattis Yoosef isaaniin ani Waaqayyoon nan sodaadha. Jireenya keessan oolfachuudhaaf wanta ani isinitti himu godha. Ergaa namoota amanamoo taatanii obboleessi keessan tokko mana isaanii amma itti eeggamtan kanatti haa hidhamu. Isin immoo maatii keessan warra mana beela'aa jiraniif midhaan fuudhaa dhaqa. Obboleessa keessan isa Quxusuu na bira fida. Kanaan wanti isin dubbattan kun dhugaa ta'uun isaa hin beekama. Isinis du'aa in ooltu jedhee isaanis akkuma inni isaanitti hime hin godhan. Waalli isaanittiin immoo nuyi dhuguma obboleessa keenyatti balleessineerra. Lubbuun isa keessatti dhiphachuu isaa utuma arginu utuma inni nu kadhatus isa dhaga'uu dinnee kanaaf dhiphinni kun nutti dhufe jedhan. Ruubeen kan irratti isaaniin ani mucicha hin yakkinaa isiniin hin jenne isin garuu dhaga'uu diddan. Ammas kunoo dhiigni isaa nu irraa hin barbaadama jedhe. Namni isaan gidduu dhaabbatee afaan hiiku waan tureef Yoosef akka isaan dhaga'u isaan hin barre. Yommus Yoosef isaan irraa achi garagalee in boo'e. Deebi'ees isaanitti garagalee isaanitti in dubbate. Isaan keessaa Shimi'oonin qabsiisee ija isaanii duratti hin hiisise. Yoosef kana booddee qalqala isaanii miidhaan guutanii horii isaaniis deebisanii adduma addaan qalqala isaanii keessa akka ka'aniif karaadhaafis galaa akka kennaniif in abboomi. Warri abboomanis kana isaaniif in godhan. Obbolaan Yoosef midhaan isaanii harree isaanitti fe'atanii achiin adeeman. Lafa bulanitti isaan keessaa inni tokko harree isaatiif nyaata kennuudhaaf qalqala isaa hiikee kunoo horii ittiin midhaan bite afaan qalqala isaa keessatti in arge. Inni obboloota isaattiin horiin koo anaaf deebi'eera illaa in qalqala keessa jira jedhee. Kana irratti garaan isaanii baqaqee hollachaas walii isaaniitiin wanti Waaqayyo nutti fide kun maali jedhan. Yommus isaan biyya Kana'aan Yaaqoob abbaa isaanii bira dhufan wanta isaan irra ga'e hundumaa isatti in himan. Isaan namichi inni biyya sana irratti gooftummaa qabu warra biyya gaddaan nu se'e afaan jabaa nutti dubbate. Nuyi garuu nuyi namoota amanamoodha malee gadduu miti. Nuyi obbolaan 12 ilmaan abbaa tokkooti. 12 keessaa inni tokko hin jiru. Inni Quxusuun immoo amma abbaa keenya bira biyya Kana'aan jira ittiin jenne. Namichi inni biyya sana irratti gooftummaa qabu sun immoo amanamoo ta'uu keessaa akka ittiin beektu obboleessa keessan tokko ana biratti hambisaatii isin maatii keessan warra mana obbeelaa jiraniif midhaan fudhadhaa dhaqaa. Obboleessa keessan isa Quxusuu ana bira fida. Ani kana irratti isin namoota amanamoo malee gadduu akka hin ta'in nan beeka. Obboleessa keessan isa
asitti hafes gad isiniif nan dhiisa isinis biyyicha keessaa asii fi achi adeemtanii in nagaddu nuun jedhan. Isaan qalqala isaanii keessa yommuu garagalchaan immoo kunoo horiin isaanii adduma addaan akka guduunfametti qalqala tokko isa keessatti argame. Isaan abbaan isaanis horii isaanii akka guduunfametti yommuu argan in na'an. Kana irratti Yaaqoob abbaan isaanii ijoollee malee na hambiftan, Yoosef hin jiru, Shimi'oon hin jiru, Biniyaamin immoo fudhachuuf jettu, kun hundinuu anuma irratti in raawwatame isiniin jedhe. Roobeen yommus abbaa isaatiin ani mucicha deebisee gara keetti yoon fidu dhabbadhee ati ilmaan koo lamaan ajjeesuu in dandeessa. Harka isaa qabii anatti kenni, anis harka keetii isa nan deebisa jedhe. Yaaqoob garuu ilmi koo isinii wajjin gad hin bu'u, obboleessi isaa du'eera, tokkicha kana duwwaatu hafe. Karaa isin irra adeemtan irratti wanti hamaan yoo isa irra ga'e dullummaa koo keessa gaddaan gara iddoo lafa jalaatti akkan gadi bu'u in gootu jedhe. Boqonnaa 43. Beelli amma iyyuu biyyicha irratti jabaatee ture. Midhaan isaa biyya Gibxii fidan sana erga nyaatanii fixanii abbaan isaanii deebi'aa dhaqaatii midhaan xinnoo ishee nuuf bitaa jedheen. Yihudaan garuu namichi sun obboleessi keessan isinii wajjin yoo dhufuu dhaabbate deebitanii ija koo hin argitan jedhee cimsee nu qixxaaxeera. Ati obboleessa keenya nu wajjin erguudhaaf qopheeffatteetta yoo ta'e gadi buunee midhaan siif hin binna. Ati isa erguudhaaf hin qophoofne yoo taate garuu namichi sun obboleessi keessan isin wajjin yoo dhufuu dhaabbate deebitanii ija koo hin argitanii waan nun jedheef nuyis gadi hin buunu ittiin jedhe. Yommus Israa'el isin maaliif akkas namiitan? Obboleessa kan biraa akka qabdanis maaliif namichatti himtan jedhe. Isaan immoo deebisanii namichi cimsee waa'ee ofii keenyaa fi waa'ee maatii keenyaa nu gaafate. Abbaan keessan amma iyyuu jira, obboleessa kan biraa qabdu nuun jedhe. Egaa wanti nuyi isatti himne deebii gaafii isaa kana iti. Nuyi immoo inni obboleessa keessaan as fidaa akka nuun jedhu karaa tokkoon illee beekuu dandeenyerraare jedhaniin. Yihudaan kana irratti Israa'el abbaa isaatiin nuyi ofii keenya ati ijoollee keenyas jiraanne du'aa akka oolutti ati gurbicha ana wajjin ergi, nus achumaan kaanee in adeemna. Ani isaaf nan darba, ati immoo ana harka isa barbaaduu in dandeessa. Ani gara keetii deebisee isa fuula kee dura yoon dhaabuu dhaabadhe bara koo guutuu akkan si yakketti nan hafa. Nuyi otoo hamma yowwaanaatti lafa irraa hin harkifne ta'e silaa yoona si'ilama deebneerra jedhe. Yommus Israa'el abbaan isaanii erga akkas ta'e immoo wanta fo'amaa biyya kanaatti ergaman haphee dibataa xinnoo ishee, damma xinnoo ishee, urgooftuu qumbii, ija laawuzii, ija meexii korojoo keessan keessa kaa'ati namichaaf harkaa fuudhaa geessaaf. Horiin inni deebi'ee afaan jalqabaa keessanii keessatti argames taarrii in dagatami ta'a. Isa deebisaa geessaa fi kanaaf horii harka lama fuudhaa dhaqa. Obboleessa keessanis fuudhaatii ka'a. Deebi'aa gara namicha sanaa dhaqa. Waaqayyo inni hundumaa danda'u namichi sun akka isinitti argisiisu obboleessa keessan isa tokko Biniyaaminis akka gadi dhiisu isiniif haa godhu.
ani immoo ijoollee malee yoon hafes ijoollee malee nan hafa jedhee ergasii namoonni sun harka fuudhaa sana horii harka lama Biniyaaminis fuudhanii ka'anii gara biyya Gibxiitti gad bu'an. Dhaqaniis fuula Yoosef dura in dhaabbatan. Yoosefis Biniyaamin isaan biratti yommuu arge namicha isaa hojii mana isaa keessaa adeemsisuun jarreen kana gara manaatti geessi isaan waareetti ana bira waan nyaataniif horii tokko qaliitii nyaanni akka qophaa'u godhi jedhe. Namichis akkuma Yoosef itti hime godhe. Namoota sana gara mana Yoosefitti in geesse. Namoonni sun garuu mana Yoosefitti waan geeffamaniif sodaatanii nuyi sababbii horii isaa yeroo dura deebi'ee afaan qalqala keenya keessatti argame sanaaf asitti ol galfamne. Inni nu rukutee nu moo'ee harroota keenya qabatee nun immoo garboota isaa nun godhachuuf kana godhe jedhan. Kanaaf isaan gara namicha hojii mana Yoosef adeemsisu sanatti dhiyaatan. Balbala manichaa duratti isa wajjin dubbatan. Isaan yommus yaa gooftaa koo nu si dura midhaan bitachuudhaaf as gad buune turre. Iddoo buufataa yeroo geenye nuyi qalqala keenya hiiknee adduma addaan horii keenya guutumatti afaan qalqalloo keessaa akka ture argini. Amma isa deebifnee fidneerra horii kan biraas amma ittiin midhaan bitachuudhaaf finnee dhufneerra. Nama horicha sana afaan qalqalloo keenya keessa kaa'es nuyi hin beeknu jedheen. Inni immoo deebisee yaadni keessan nagaa haa qabaatu. Hin sodaatinaas Waaqayyo keessan Waaqayyo isa kan abbaa keessaniitu badhaadhummaa hin beekamne qalqala keessaa isiniif kaa'e. Horiin keessan sun naga'eera jedhee. Kana booddee Shimi'oonin gara isaanitti gadi baase. Namichi hojii mana isaa keessa adeemsisu sun jara mana Yoosefitti ol galchee miila isaanii akka dhiqatanii fi bishaan kenneef, harroota isaaniifis nyaata kenneef. Jarri immoo achi buddeena akka nyaatan waan dhaga'aniif harka fuudhaa yeroo inni waareetti galutti Yoosefiif dhiyeessuuf in qopheeffatan. Yeroo Yoosef manatti galetti jarri harka fuudhaa isaa mana keessaa of biraa qaban sana isaaf dhiyeessan. Hamma lafa gaanittis isaaf hin qoma'an. Inni nagaa isaan gaafatee abbaan keessan jaarsichi inni isin waa'ee isaa anatti himtan nagaadha, inni lubbuudhumaan jira jedhe. Isaan immoo garbichi kee abbaan keenya nagaadha, fayyaadhas jedhaniin ulfina isaatiifis baay'ee gadi gugguufan. Inni immoo ol ilaalee obboleessa isaa Biniyaamin haadhoo isaa argee obboleessi keessan inni quxisuun isin waa'ee isaa anatti himtan isa kana jedhe. Mucichaan immoo Waaqayyo arjummaa isaa isitti haa agarsiisu ilma koo jedhe. Yoosef yommus obboleessa isaa argee obsuu waan dadhabeef ariifatee gad ba'ee lafa itti boo'u barbaadee gara kutaa mana isaatitti galee achitti boo'e. Kana booddee fuula isaa dhiqatee as ba'e. Of qabuudhaan nyaanni haa dhiyaatu jedhe. Isaaf kophaatti jaraafis kophaatti dhiyeessaniif. Warri Gibxii Ibroota wajjin nyaachuun xuraa'ummaa waan isaanitti fakkaatuuf Gibxoota warra Yoosef bira nyaataniif kophaatti in dhiyeessaniif. Yommus jarri inni hangafni akka hangafummaa isaatti, inni quxisuun akka quxisummaa isaatti fuula Yoosef tarreetti in taa'an. Isaan dinqifatanii wal ilaalan. Yoosef maddi isaa irraa adduma addaaf ga'aa isaa in kennisiiseef. Ga'aan Biniyaamin garuu ga'aa warra kaanitti harka 5 in naanna'a ture. Isaan akkasitti Yoosefin wajjin dhuganiis isaanitti in ho'e. Boqonnaa 44
Yommus Yoosef namicha isaa wajjin mana isaa deemsisu ajaje. Namoota kanaaf midhaan hamma qalqalli isaanii baachuu danda'u itti gugguutiif horii isaaniifis adduma adda afaan qalqala isaanii keessa kaa'i. Xoofoo koo isaa meetii irraa hojjetame horii isaa inni midhaan ittiin bite wajjin afaan qalqala isaa quxusuu sana keessa kaa'i jedhee innis akkuma Yoosef isatti dubbate in godhe. Ganama yeroo lafti ifetti namoonni sun harroota isaanii fudhatanii akka adeemaniif in gaggeeffaman. Otoo isaan mandara keessaa ba'anii fagoo hin ga'in Yoosef namicha isaa wajjin mana isaa deemsisuun ka'i namoota kana faana dha'i. Yeroo isaan qaqqabdu maaliif qodaa gaarii hamaa deebiftan? Xoofoon isin fudhattan kun isa gooftaan koo itti dhugu mitiire? Hoodaa arguus isumaan argaa mitiire? Isin kana gochuun keessan hamaa hojjettan jedhiin jedhe. Namichi yommuu jara qaqqabee dubbii isaatti himame kana isaanitti in dubbate. Inni immoo jaraan amma akkuma isin jettan iyyuu haa ta'u. Abbaan wanti kun biratti argame anaaf garbicha in ta'a. Isin warri kan immoo gadi in dhiifamtu jedhe. Isaanis dafanii adduma addaan qalqala isaanii gadi buusanii in hiikan. Namichi fonqolchuu isa qalqala isaa hangafaatti jalqabee kan isa quxusuuttiin in raawwate. Xoofichi immoo qalqala Biniyaamin keessatti argame. Kana irratti isaan naanna'anii uffata isaanii in tarsaasan. Adduma addaanis harroota isaanii deebisanii fe'atanii gara mandaraatti in deebi'an. Yihudaanii fi obboloonni isaa dhufanii mana Yoosefitti yeroo ol lixan inni amma iyyuu achuma ture. Isaan miila isaatti in kufan. Yoosef garuu isaaniin wanti isin gootan kun maali? Namni akka kootii hoodaa arguu akka danda'u hin beektanii ree jedhe. Yihudaan immoo deebisee gooftaa koo maal jechuu dandeenya? Maal dubbannas nuyi wanta kana akka hin fuudhin maalin mul'ifna ree? Waaqayyo akka garboota kee irraa argateera. Kunoo nuyi inni xoofichi harkatti argames gooftaa kootiif garboota ta'uu keenya jedhe. Yoosefis immoo kana gochuun ana irra haa fagaatu. Inni xoofichi harkatti argame anaaf garbicha ta'a. Isin warri kan garuu nagaadhaan gara abbaa keessanitti ol ba'aa jedhe. Ergasii Yihudaan gara Yoosefitti dhiyaatee, yaa gooftaa, ati akkuma mootii Gibxii ani dubbii tokko si gooftaa koo nan dhageessifadha. Ati hadaraa garbicha keetii artee hin boba'in. Gooftaan koo abbaan keessan jira, obboleessa biraas qabdu jedhee garboota isaa gaafattee ture. Nuyi immoo abbaan keenya jira, innis dulloomeera. Ilmi quxusuun inni dullummaa isaa jala godhate tokkos jira. Haadhonni mucichaa in du'e. Ijoollee haati isaa deesse keessaa mucichi duwwaan waan hafeef abbaan isaa caalaa isa hin jaalata jennee, yommus ati nuyi garboota keetiin isa na bira fidaa ija kootiin isa nan ilaala jettee, nuyi immoo si gooftaa kootiin mucichi abbaa isaa dhiisee adeemuu hin danda'u. Dhiisee yoo adeeme garuu abbaan isaa in du'a jennee. Kana irratti ati garboota keetiin obboleessi keessan inni quxusuun isin wajjin yoo dhufe malee isin lammaffaa ija koo hin argitan jette. Nuyis yommuu gara abbaa koo garbicha keetii ol deebine dubbii ati gooftaan koo dubbate isatti himneerra. Takka ture abbaan keenya, ammas dhaqaa midhaan xinnoo ishee nuuf bitaa nuun jedhe. Nuyi garuu obboleessi keenya inni quxusuun nu wajjin hin jiru yoo ta'e ija namichaa arguu hin dandeenyu. Kanaaf obboleessi keenya inni quxusuun nu wajjin yoo jiraate in dhaqna. Kana achi nuyi dandeenye gadi hin buunu jenne. Abbaan koo garbichi kee immoo haati manaa koo haati mucichaa ilmaan lama akka anaaf deesse isin iyyuu in beektu.
inni tokko ana biraa ba'ee ani utuun isa hin argin nan hafe. Egaa inni dhuguma gargar kukkutamee jedheen yaade. Isa kanas immoo ija koo dura futanii wanti hamaan isa irra yoo ga'e dullummaa koo keessa gaddaan gara iddoo lafa jalaatti akkan gadi bu'u in gootu nun jedhe. Yaa gooftaa koo, lubbuun abbaa kooti mucicha malee waan hin jiraanneef ani mucichi yoo nu bira jiraate malee abbaa koo garbicha kee biratti galuu hin danda'u. Nuyi akkasitti deebinee yoo galle abbaan keenya mucichi nu bira akka hin jirre yommuu argu in du'a. Nuyi garboonni kees abbaan keenya garbichi kee dullummaa isaa keessa gaddaan iddoo lafa jalaatti akka gadi bu'u in goona. Ani garbichi kee immoo abbaa koo duratti mucichaaf darbee ani mucicha deebisee gara keetiyyoon fiduu dadhabe dhaabadhe bara koo guutuu abbaa koo akkan yakketti nan hafa jedheera. Ammas ani garbichi kee iddoo mucichaa si gooftaa kootiif garbicha ta'ee hafee mucicha obboloota isaa wajjin akka ol ergituuf sin kadhadha. Wanta hamaa abbaa koo irra ga'u akka hin arginetti mucichi na biraa hin jiru yoo ta'e ani gara abbaa kootti ol ba'uu hin danda'u jedhe. Boqonnaa 45. Yommus Yoosef warra isaa biraa dhaabbatan hundumaa duratti of qabuu hin dandeenye. Kanaaf guddisee namoota hundumaa gad aanaaf baasaa jedhe. Yeroo Yoosef obboloota isaatti of mul'isee namni biraa tokko iyyuu isa biratti hin hafne. Warri Gibxii hamma dhagaanitti warri mana mootichaas hamma dhagaanitti inni guddisee in boo'e. Yoosef obboloota isaatiin ani Yoosef abbaan koo jira jedhee obboloonni isaa garuu fuula isaa dura dhaabbachuu isaaniitiif naanna'anii waan raafamaniif deebii isaaf deebisuu hin dandeenye. Yoosef kana booddee obboloota isaatiin maaloo as gara kootti dhiyaadhaa jedhe. Isaanis isatti hin dhiyaatan. Inni immoo ani Yoosef obboleessa keessan isa isin biyya Gibxiitti gurgurtanidha. Ammas lubbuu oolchuudhaaf isin dura asitti kan na erge Waaqayyo waan ta'eef isin isa na gurgurtaniif yaadan hin dhiphatina, ofittis hin aarina. Waggaa lamaan kana biyyichi keessatti beelli bu'eera. Amma iyyuu immoo kan itti hin qotamne hin hammaamnes waggoota 5tu hafe. Waaqayyo hambaa lafa irratti isaaniif qusachuudhaaf warra baay'atanitti of kaalaniis fayyaatti isiniif jiraachisuudhaaf isin dura na erge. Egaa Waaqayyo malee isinitu as na ergee miti. Inni mootichaaf abbaa mana isaa hundumaa irratti gooftaa guutuma biyya Gibxi irrattis bulchaa biyyaa na godhe. Ammas ariitiidhaan gara abbaa kootii ol ba'aatii ilmi kee Yoosef Waaqayyo guutuma biyya Gibxi irratti gooftaa na godheera. Kanaaf hin turiniitii ana bira koottu. Ati biyya Gooshen inni teessaa, ati ijoolleen ijoollee kee, bushaayyeen kee, saawwan kee, wanti ati qabdu hundinuus anatti hin dhiyaatu. Amma illee waggoonni beelaa 5 waan hafaniif ati warri mana kee keessa jiranis wanta qabdan hundumaa dhaabdanii akka hin hiyyoomnetti ani achitti waan barbaachisu akka argattu nan godha siin jedheera jedhaatii itti hima. Ammas ani afaan kootiin kana akkan isinitti dubbadhu ijji keessan argeera. Ijji obboleessa koo Biniyaaminis argeera. Egaa ulfinna guutuu ani biyya Gibxi keessatti qabu waan argitan hundumaas abbaa kootti hima. Dafaati abbaa koos as fidaa jedhe. Kana booddee morma obboleessa isaa Biniyaaminitti kufee itti hin boo'e. Biniyaaminis morma isaa irratti maramee hin boo'e. Obboloota isaa hundumaas dhudhungatee isaanitti maramee hin boo'e. Obboloonni isaas kana booddee isa wajjiniin haasa'an. Oduun obbolaan Yoosef inni dhufan jedhu mana mootichaatti hin dhaga'ame.
kun mootichaa fi hojjettoota isaatti in tole. Mootiin Gibxii yommus Yoosefitti dubbatee wanta obboloonni kee gochuun ta'u itti himi. Horii keessan fe'adhaatii deebi'aa gara biyya Kana'aan dhaqaa. Abbaa keessan warra mana keessan jiranis fudhadhaatii na bira koottaa. Ani biyya Gibxii keessa isin caalu isiniif nan kenna. Isinis cooma lafichaa in nyaattu jedhi. Dabalanis waan gochuun ta'u isaan abboonni biyya Gibxii keessa ijoollota isaaniif dubartoota keessaniifis konkolaataa fuudhaatii abbaa keessan fidaa koottaa. Wanta guutumaa biyya Gibxii keessatti argamu keessaa inni caalu kan keessan waan ta'eef waa'een mi'aa keessanii isin hin dhibbin jedhe. Ilmaan Israa'el akkuma jedhame in godhan. Yoosef akkuma mootiin Gibxii isa abboometti konkolaataa isaaniif hin kenne. Karaadhaafis gaala in laatiif. Akkasitti obboloota isaa in erge. Yeroo isaan karaa irraa bu'anis karaatti immoo dubbii walitti hin kaasina isaan jedhe. Yommus isaan biyya Gibxii keessa ba'anii biyya Kanaanitti gara Yaaqoob abbaa isaanii in dhufan. Isaanis Yoosef amma illee jira, guutuma biyya Gibxii irratti isatu seerrataa jedhanii Yaaqoob abbaa isaanitti in himan. Inni garuu na'ee waan jedhu hin wallaale, waan isaan dubbatanis hin amanne. Haa ta'uyyuu malee yeroo isaan dubbii Yoosef isaanitti dubbate hundumaa itti himan, biyya Gibxii akka ittiin isa fidaniif konkolaataa Yoosef ergeefis yommuu arge lubbuun isaatti hin deebi'e. Inni hunduma isaaniif adda addaan uffata manaa kenneef. Biniyaaminiif garuu meetii 300 fi uffata manaa guutuu 5 in kenneef. Abbaa isaatis immoo wanta gaggaarii biyya Gibxiitti argamu fe'iisaa harree 10 dabalees midhaanii fi buddeena gaalaa karaatti abbaa isaatiif barbaachisus harroota dhaaltuu 10tti feesisee ergeef. Israa'el yommus Yoosef ilmi koo fayyaa jiraachuu isaa nagaa ani utuun hin du'in dhaqee isa nan arga jedhe. Boqonnaa 46. Kana irratti Israa'el waan qabu hundumaa fudhatee ka'ee Bersheebaa dhufe. Waaqayyo isaa kan Yisaaq abbaa isaatiif aarsaa qalamaa hin dhiyeesse. Waaqayyo mul'ataa halkanitti Israa'elitti Yaaqoob jedhee dubbate. Inni immoo kunoo asaan jira jedhe. Gooftaan ani Waaqayyo isa kan abbaa keetiiti. Ani achitti saba guddaa akka ati taatu waanan godhuuf biyyi Gibxii gadi bu'uu hin sodaatin. Ani si wajjin biyya Gibxiitti gadi nan bu'a, deebisees ol sin fida. Yommuu ati duutuu Yoosef ija kee walitti siif hin qaba jedhe. Yaaqoob Bersheebaadhaa inni ka'ee ilmaan Israa'elis Yaaqoobiin abbaa isaanii, ijoollota isaanii, dubartoota isaaniis konkolaattota ittiin akka dhufaniif mootiin Gibxii ergeef in yaabbisiisan. Yaaqoobiif sanyiin isaa hundinuu walii wajjin horii, horoota, harroota, qabeenya biyya Kanaanitti argatan hundumaas fudhatanii gara biyya Gibxii in dhaqan. Yaaqoob akkasitti ilmaan isaa, intaloota ilmaan isaa, sanyii isaa hundumaas fidee biyya Gibxii in dhufe. Yaaqoobii fi ijoolleen isaa biyya Gibxii in dhaqanii. Kanatti aanee ijoolleen Israa'el maqaa hin dhaamu. Ilmi Yaaqoob inni hangafni Roobeen ture. Ilmaan Roobeen Henook, Faaluu, Hezroonii fi Kaarmiidha.
ilmaan Shim'oon Yumi'ool Yaamiin Ohad Yaakin Zohaari fi Shaawulin durba warra Kanaanitu da'i. Ilmaan Lewwii Gershoon Qehaati fi Miraariidha. Ilmaan Yihudaa Onaan Sheelaa Faaris fi Zaadaa turan. Fi Onaan biyya Kanaanitti du'an. Ilmaan Faares Hezoorin fi Haamul. Ilmaan Yisaakor Toolaa Fuwwaa Yoobii fi Shimroon. Ilmaan Zibuloon Serd Eloonii fi Yaahileel. Ilmaan Yaaqoob warri Liyaan haati mana isaa Paadaan Araamitti deesseef. Ijoolleen ilmaan isaattis isaan kana turan. Akkasuma immoo Liyaan intala Dhiinee jedhamtu tokko isaaf deesseetti. Ijoolleen isaa warri kunii fi ijoolleen ijoollee isaa walumatti lubbuu 33 turan. Olmaan Gaadii Ziifoon Haagii Shuunii Isboon Erii Aroodii Ari'eelis. Ilmaan Asheer Yimnaa Yishuwii fi Biri'aas. Obboleettiin isaanii immoo Seeraa. Ilmaan Biri'aas Hebrii fi Milke'eel. Isaan kun ilmaan Zilfaa fi ijoollee isheeti. Zilfaan ishee Laabaan intala isaa Liyaadhaaf kenne turte. Ijoolleen isheen Yaaqoobiif deesse ijoollee ishee wajjin lubbuu 16 ta'an. Ilmaan Raahel haadha manaa Yaaqoob immoo Yoosefii fi Biniyaamiin turan. Biyya Gibxiitti ilmaan 2 Yoosefiif dhalatan. Isaanis Minaasee fi Efreem. Warra Aseenaatti intalli Fooxiif Feeraa Luubaa Oon deesseef turan. Ilmaan Biniyaamiin Beelaa Beeker Ashbeel Geeraa Na'amaan Ehii Roosh Hufiim fi Ardii. Ilmaan Yaaqoob warri Raahel irraa dhalatan kun ijoollee isaanii wajjin walumatti lubbuu 14 tu'an. Ilmi Daan immoo Hushim. Ilmaan Naftaalem Yahize'eel Guunii Yezeerii fi Sheelem. Isaan kun ilmaan Bilhaa fi ijoollee isheeti. Bilhaan ishee Laabaan intala isaa Raaheliif kenne turte. Ijoolleen isheen Yaaqoobiif deesse ijoollee ishee wajjin walumatti lubbuu 7 turan. Ilmaan biyya Gibxii Yoosefiif dhalatan immoo lubbuu 2 walitti qaban. Maatiin Yaaqoob warri gara biyya Gibxii dhufan lubbuu 70 guutan. Yoosef dhufa isaanii warra Gooshinitti himee akka qopheessuuf Yaaqoob of dura Yihudaa gara isaatti erge. Yaaqoobii fi maatiin isaa akkasitti gara biyya Gooshin dhufan. Yommus Yoosef konkolaataa isaa fe'atee Israa'eliin abbaa isaa simuudhaaf gara Gooshin dhaqe. Inni abbaa isaa yeroo arge morma isaatti kufee yeroo dheeraadhaaf in boo'e. Israa'el Yoosefiin ani amma fuula kee argee fayyaatti jiraachuu kees ergan beekee yoon du'e hin jedhu jedhee Yoosefitti hin dubbate. Yoosef yommus obboloota isaatiin warra mana abbaa isaatiinis ani ol ba'ee mootichatti nan hima. Obboleonni koo fi warri mana abbaa kootii warri biyya kanaan turan gara koo dhufaniiru. Isaan namoota bushaayyee tiksaniidha. Durumaa iyyuu horii horsiisan turan. Ammas bushaayyee isaanii saawwan isaanii waanuma qaban hundumaas fidanii dhufaniiru nan jedha. Mootichi isin waame hojiin keessan maali jedhee isin in gaafata. Isin immoo nuyi garboonni kee warra horii horsiisaniidha. Abboonni keenya akkasuma waan turaniif nus immoo mucuma keenya jalqabnee hamma ammaatti isatti jirra jedhe. Warri Gibxii nama bushaayyee tiksu hundumaa waan
ga'aniif biyya Gooshin taa'uun keessan hin oolu jedhe. Boqonnaa 47. Ergasii Yoosef gara mootii Gibxitti ol galee abbaan koo obboloonni koos bushaayee isaanii saawwan isaanii waan qaban hundumaa wajjin biyya Kana'aan dhufanii jiru. Isaan amma biyya Gooshin keessa jiru jedhee itti hime. Inni obboloota isaa keessaa namoota 5 geessee mootii Gibxii duratti isaan dhiyeesse. Mootichi hojiin keessan maali jedhee obboloota Yoosef in gaafate. Isaanis nuyi garboonni kee akkuma abboota keenya durii tiksituu bushaayeeti jedhanii mootichaaf deebii in kennan. Itti dabalanis mootichaan biyya Kana'aanitti beelichi waan jabaateef bushaayee garboota keetiif margi dhibnaan nuyi biyya kanatti galaa taanii dhufneerra. Nuyi garboonni kee biyya Gooshin akka teenyu nuuf godhi jennee si kadhanna jedhan. Mootiin Gibxii yommus Yoosefin abbaan kee fi obboloonni kee siif dhufaniiru. Biyyi Gibxii kunoo si dura jira. Abbaa kee fi obboloota kee biyyicha keessa iddoo caaluu qubsiisi. Biyya Gooshin haa jiraatan. Isaan keessa namoota danda'an yoo beekte immoo eegduu warra horii tokko tiksan godhi jedhe. Yoosef ergasii Yaaqoobin abbaa isaa ol galchee mootii Gibxii dura in dhaabbachiise. Yaaqoobis mootii Gibxii in eebbise. Mootiin Gibxii immoo Yaaqoobin barri jireenya kee waggaa meeqa jedhe. Yaaqoob immoo mootii Gibxiin barri ani karaa adeemtummaadhaan itti jiraadhe waggaa 130. Barri jireenya koo kunis muraasa hammas ture. Innis hamma bara abbaabiliiwwan koo karaa adeemtummaadhaan itti jiraatan hin ga'u jedhe. Yaaqoob ergasii mootii Gibxii eebbisee isa biraa gadi in ba'e. Yommus Yoosef akkuma mootiin Gibxii abboometti abbaa isaa fi obboloota isaa in qubsiise. Biyya Gibxii keessaa lafa isa caalu handhuura isaanii akka ta'uuf naanna'a Raamseesii in kenneef. Yoosef akkasuma immoo abbaa isaa fi obboloota isaaf warra mana abbaa isaatti hundumaaf akkuma lakkoofsa namaa harka isaanii eeggattutti nyaata barbaachisu isaaniif qoodaa in baase. Guutuma biyyicha keessa wanti nyaatamu hin ture. Beelli bu'ee sun baay'ee jabaa waan tureef biyya Gibxii fi biyya Kana'aan in dadhabsiise. Yoosef horii isaa namoonni biyya Gibxii fi namoonni biyya Kana'aan ittiin midhaan bitan hundumaa walitti qabee fide. Mana mootummaa mootii Gibxii in galche. Horiin warri biyya Gibxii fi warri biyya Kana'aan baasuu danda'an erga dhume booda warri Gibxii hundinuu gara Yoosef dhufanii nuyi maaliif utuu ati nu ilaaltuu duunaree silaa horiin keenya dhumeera ati nyaata nuuf kenni jedhan. Yoosef immoo horiin caalaan erga isa dura dhume horii qe'ee fida ani immoo geeddaraa isin midhaan isiniif nan kenna jedhe. Kanaaf isin horii lubbuu qabu qe'ee isaanitti gara Yoosef in fidan. Yoosef immoo geeddara fardeenii bushaayee saawwanii harrootas midhaan isaaniif kenne. Waggaa sanas geeddara horii isaanii warra lubbuu qabanii hundumaa midhaan isaaniif hiruudhaan isaan gaggeesse. Waggichi inni dhume waggaa isatti aanuttis gara isaa dhufanii horiin keenya akka dhume horiin lubbuu qabu qe'ee keenyas kan gooftaa keenya akka ta'e si gooftaa keenya hin dhoksinu. Ammas ati gooftaan keenya akkuma argitu iyyuu namummaa keenya fi lafa keenya malee wanti hafii tokko illee hin jiru. Nuyi biyyi keenyas attamitti utuma ati ilaaltuu dhumnaree nuunni lafa keenyas midhaaniin bitadhu nuyis lafa keenya wajjin mootii Gibxiif garba in taana. Amma nuyi akka hin dhumnetti lafti keenyas ona akka hin taanetti sanyii midhaanii nuuf kenni akka jiraannus godhi jedhan.
warri Gibxii hundinuu beelli isaanitti jabaannan lafa isaanii hundumaa waan gurguraniif Yoosef lafa biyya Gibxii hundumaa mootii Gibxiif in bite. Lafichis kan mootii Gibxii in ta'e. Namoota garuu darii biyya Gibxii gar tokko kaasee hamma gara isaa kaanitti mootii Gibxii gabbaranii akka jiraatan godhe. Inni lafa kan warra lubboota biyya sanaa duwwaa hin binne isaan qooda muramaa mootii Gibxii irraa argatan waan qabaniif qooda isaa mootiin Gibxii isaaniif kenne. Sana nyaatan malee lafa isaanii hin gurgurre turan. Yommus Yoosef saba sanaan kunoo ani har'a lafa keessan wajjin mootii Gibxiif isin biteera. Sanyiin immoo as isaaniif jira. Lafichatti facaasa. Yeroo midhaan galutti harka 5 keessaa harka tokko mootiidhaaf in kennitu. Harka 4 isa hafu immoo ofii keessaniif sanyii facaafachuuf nyaata ofii fi warra mana keessaniif ijoollee keessaniif in galfattu jedha. Isaan deebisanii ati lubbuu nu keessatti qabdeetta. Si gooftaa keenya duratti faara argachuun keenya haa ta'u malee nuyi mootiidhaaf garba hin taana jedhan. Akkasitti Yoosef waa'ee lafa biyyaa Gibxiif harka 5 keessaa harki tokko mootiidhaaf akka galu seera godhee dhaabe. Inni hammuma iyyuu ittiin hin hojjetamaa. Lafti warra lubboota duwwaan garuu kan mootiin hin taane. Akkasitti namoonni Israa'el biyya Gibxii keessaa kutaa biyya Gooshin in jiraatan. Isaan achitti qabeenya in argatan. Inni horaan guddaas in baay'atan. Yaaqoob biyya Gibxii keessa waggaa 17 jiraate. Kanaaf barri Yaaqoob waggoonni jireenya isaas waggaa 147 ture. Israa'el yeroon du'a isaa yommuu dhiyaate Yoosefin ilma isaa waamee yoo dhuguma faaraa tolaadhaan na ilaaltaa ta'e harka keetiin gudeeda koo gidduu qabi. Ati gaarummaadhaan fi amanamummaa na argisiisi malee biyya Gibxii keessatti akka ani hin awwaalle anaaf kakadhu. Yommuu ani akkuma abboota kootii buqadhu ati biyya Gibxii keessa fuudhi na baasi. Lafa awwaala isaanittis ana awwaali jedheen. Inni immoo deebisee ani akka ati jette nan godha jedhe. Abbaan isaas anaaf kakadhu jedheen. Innis in kakateef. Yommus Israa'el mataa dura siree isaarratti gadi gugguufee Waaqayyoof in sagade. Boqonnaa 48. Kana booddee immoo Yoosef kunoo abbaan isaa akka dhukkubsatu dhaga'ee ilmaan isaa lamaan Minaasee fi Efreemin fudhatee in dhaqe. Yoosef ilmi isaa isa bira akka dhufe Yaaqoob yommuu dhaga'e of jajjabeessee ol jedhee siree isaa irraa in taa'e. Yaaqoob yommus Yoosefin Waaqayyo inni hundumaa danda'u biyya Kanaan keessaa iddoo Loos jedhamutti anatti mul'ate. Ana eebbise. Inni ati akka hortu akka baay'attu tuutaa saba akka taatu nan godha. Biyya kana isii booddeedhaan sanyii keetiif dhaala bara baraa godheen nan kennaa naan jedhe. Ammas ilmaan kee lamaan warri utuu ani as si bira hin dhufin ati biyya Gibxii kanatti godhatte kan kooti haa lakkaa'aman. Efreemii fi Minaaseen akkuma Ruubeenii fi Shim'oonin haa ta'an. Warri ati isaan kana booddee godhatte immoo kan kee haa ta'an. Dhaala isaanii immoo maqaa obbolaa isaanii Efreemii fi Minaaseetiin haa argatan. Yeroo ani Paadaan Aaraamiif deebi'utti immoo biyya Kana'aan keessaa Efraataa ga'uudhaaf karaan muraasni hafee otoo jiruu Raaheel karaatti na dura duunaan karaa Efraataa dhaquu irratti ishee awwaale jedhe. Efraataan amma Beeteliheem jedhama. Israa'el ilmaan Yoosef yommuu arge isaan kun eenyu fa'ii jedhee gaafate. Yoosef
deebisee abbaa isaatiin isaan ilmaan koo warra Waaqayyo as biyya kanatti anaaf kenne immoo Yoosefin ani akkan eebbisutti mee gara kootti isaan fidi jedhe. Yoosef yommus gara abbaa isaatti isaan hin dhiyeesse. Inni immoo isaan dhungatee isaan ammatee Israa'el dulloomee ijji isaa dadhabeera. Hubachuus hin danda'u ture. Israa'el ammas Yoosefin ani deebi'ee fuula kee nan arga jedhee hin yaadne. Waaqayyo garuu kunoo ijoollee kee iyyuu na argisiiseera jedhe. Yoosef yommus jilba abbaa isaa irraachi isaan buutee ofii immoo mataan isaa hamma lafa ga'utti hin qomaa'e. Kana booddees Yoosef isaan laachuu fudhatee Efreem isa harka isaa mirgaa ture gara harka Israa'el isa bitaatti, Minaasee isa harka isaa bitaatti ture gara harka Israa'el isa mirgaatti dhiyeesse. Inni ilmaan Yoosef yommuu deebisee Waaqayyo inni akka Abrahaamii fi Yisaaq abboonni koo itti deddeebi'aa turan ilaalee Waaqayyo inni dhaloota kootii jalqabee hamma ammaatti na tikse. Waaqayyo inni karaa ergamaa isaa hamma hundumaa nan oolche. Ijoollee kana haa eebbisu. Isaan maqaa koo maqaa Abrahaamii fi maqaa Yisaaq abboota kootii haa waamsisan. Irra lafattis wal haa horani haa baay'atan jedhe. Yoosef yeroo abbaan isaa harka isaa mirgaa mataa Efreem irra kaa'uu isaa arge kun ija isaatti hin tolle. Kanaaf inni harka abbaa isaatti mataa Efreem irra gara mataa Minaaseetti dabarsuudhaaf in qabe. Yoosef yaa abbaa koo akkas miti, inni kun angafa waan ta'eef harka kee mirgaa mataa isaa irra kaa'i jedhe abbaa isaatti in dubbate. Abbaan isaa garuu didee anuu beeka yaa ilma koo, anuu beeka, inni kunis guddatee saba tokko in ta'a. Haa ta'uyyuu malee obboleessi isaa inni quxusuun isa caalaa in guddata, sanyiin isaas saba baay'ee in ta'a jedhe. Inni guyyaa sana yommuu isaan eebbise warri Israa'el Waaqayyo akka Efreemii fi akka Minaasee si haa taasisu jedhanii maqaa keetiin nama in eebbisu jedhee akkas godhe. Efreemin Minaasee dura aanse. Israa'el ergasii Yoosefin kunoo ani du'uufaan jedha Waaqayyo si wajjin ta'ee biyya abboota keetii si in deebisa. Ani kan obboloota keetii caalatti gooba lafaa isaa ani biillaa kootii fi iddaa kootiin warra Amaarootaa irraa fudhadhee siif nan kenna jedhe. Boqonnaa 49. Yommus Yaaqoob ilmaan isaa ofitti waamee wanta gara fuula duraatti isinitti dhufu akkan isinitti himuuf walitti qabama. Yaa ijoollee dhagaa gara abbaa keessan Israa'el dhaggeeffadhaa. Roobeen ati dhaala koo isa angafaa humna koo qaara jabinnaa kooti. Ulfinnaan in caalta, irreedhaanis in caalta. Ati ittisaa hin qabne akka lola itti sirree abbaa keetti waan ol baateef ati affata kooti ol baatee affata haramuu waan gooteef caalmaa hin qabaattu. Shimoonii fi Leewwiin obboloota mi'ii isaanii waraana ittiin humnaan nama irratti ka'anidha. Isaan aarii isaaniitiin nama waan ajjeesaniif melleeggoo isaaniitiinis sangaa waan naafsiisaniif lubbuun koo maree isaanitti hin lixin. Yaarni koos hidhataa isinii hin ta'in. Aariin isin jabaa, dheekkamsi isinis gara jabeessa waan ta'eef abaaramaa haa ta'u. Ani biyya Yaaqoobitti gargar isaan nan hira, biyya Israa'elittis isaan nan bittimsa. Yaa Yihudaa, si immoo obboloonni kee in jajatu. Harki kee morma diinaa kee irra jira. Ilmaan abbaa keetis siif in qomaa'u. Yihudaan saafela leencaati. Yaa ilma kooti,
adamoodhaan guddatteetta. Inni hirkatee akka leencatti inni ciise egaa isa akka leencaa dhaalaa kana eenyutu kaasaree siiqeen Yihudaa irraa hin darbu. Uleen mootummaas dhala isaa harka hin dhabamu. Kunis hamma inni qabaachuun ta'uufis uumaa inni qabaachuu ta'uufis Shiiloon hamma dhufutti yookiinis hamma inni Shiiloo dhufutti hamma inni sabni abboomamuuf sun dhufitti ni ta'a. Inni harree isaa muka wayniitti ilmoo harree isaas waynii fo'amaa gidduutti in hidhata. Inni uffata isaa daadhii wayniitti wayyaa isaas dhiiga ija wayniitti in miiccata. Daadhii wayniitti iji isaa in qarama. Aannaniinis ilkaan isaa in addaata. Zebuuloon qarqara galaanaa in jiraata. Inni lafa buufataa markabaa in ta'a. Daariin isaas Siidoon bira in ga'a. Yisaakor akka harree isa dugda jabaatuu fi isa daaraa keessa ciisuti. Inni iddoon boqonnaa tokko gaarii lafti isaas gammachiisaa ta'uu isaa argi. Kanaaf baay'achuudhaaf gatiitti isa gad itti qabee hojii humnaan itti dadhabanittis garbicha ta'e. Warri saammatuun gaddiin saamuudhaaf bira in ga'u. Inni garuu garagalee faana isaanii duuka bu'ee isaan in sarda. Asheer buddeenni isaa in furdata. Nyaata mi'aa mootiidhaaf ta'u ni dhiyeessa. Neftaalem akka boroofaa gadi dhiifameetti in afaan isaatiin sagalee gaggaarii in dubbata. Yoosef akka muka ija godhatu isa bishaan burqituu bukkee dhaabbatuuti. Dameewwan isaas keenyan irraa in yaa'u. Warri idda baatan isa hin duuchisan xiyya itti gadi dhiisanii diinummaa isaatti agarsiisan. Haa ta'u iyyuu malee iddaan isa takka hin laafne harka isa aangoo qabeessa kan Yaaqoobiin maqaa tiksee sanaa koottaa isa kan Israa'eliin irreen isaa ariifataa ta'e. Waaqayyo inni kan abbaa keetii si haa gargaaru. Waaqayyo inni hundumaa danda'u eebba ol waaqa irratti eebba callaboo lafa jala ciisuttiin eebba harma mirgiisuu fi gadaamessa dhaalaa godhatuun si haa eebbisu. Eebbi abbaa kee eebba tulootaa bara baraa garagaraati. Coccobaa isaa gaarota bara baraan jiraatanii garagaratti in jabaata. Isaan kun mataa Yoosef irraa gubee mataa isa obboloota isaa keessaa addaan ba'e sana irraa haa buufatan. Biniyaamiin akka yeeyyii waan qabee ciruuti. Inni ganama isa adeemsee inni cuccufataa galgala immoo booji'uu in hira jedhe. Isaan kun hundinuu gosa Israa'el warra 12dha. Abbaan isaanii tokkoon eebba isaaniif ta'u yeroo isaan eebbisutti wanti inni itti dubbates kana ture. Kana booddee Yaaqoob ani gara saba kootti sassaabamuu ga'eera. Isin abboota koo biratti holqa lafaa Efroon namicha biyya Heet sana keessatti na awwaalaa jedhe. Isaan in abboome. Itti fufees holqichi isa fuullee Mamree maasii Makfelaa isa biyya Kana'aan keessa Abrahaam Efroon namicha biyya Heet sana irraa lafa awwaalaa akka ta'uuf biteedha. Abrahaam fi haadha manaa isaa Saaraa achitti awwaalan. Yisaaq fi haadha manaa isaa Ribqaa achitti awwaalan. Anis Liyaa achittin awwaale.
maasiin sun fi holqi isaa keessa jiru namoota biyya Heet irraa bitame. Isaaniin jedhe Yaaqoob yeroo ilmaan isaa gorfatee raawwatetti miila isaa siree irratti ol deebifatee in abbaaffate. Gara saba isaattis in sassaabame. Boqonnaa 50ffaa. Yoosef immoo abbaa isaa irratti lafa dha'ee isa dhudhungatee isaaf boo'e. Yoosef ergasii hojjettoota isaa warra hojii qorichaa beekan reeffa abbaa isaa qorichaan sukkuumanii akka goggogsanii fi abboomee warri hojii qoricha beekan sun reeffa Israa'el qorichaan sukkuumanii hin gogsan. Reeffa qorichaan sukkuuman gogsuun guyyaa 40 waan fudhatuuf isaan guyyaa 40tti in raawwataniif. Warri Gibxis guyyaa 70 isaaf boo'an. Guyyoonni isaaf itti boo'an raawwatamnaan Yoosef gurguddoota mana mootichaan faara tolaadhaan na ilaaltu yoo taatan dubbii ani isinitti himadhu kana gurra mootichaa biraan anaaf ga'a. Abbaan koo otoo hin du'in biyya Kanaanitti iddoo ani awwaalaaf qopheeffadhe sanatti ana awwaali jedhee akkan kana godhuufis na kaksiiseera. Kanaaf hadaraa ol ba'ee abbaa koo awwaalee nan deebi'a jedheera jedhaati anaaf himaa jedhe. Yommus mootiin Gibxi akkuma inni si kaksiifattiitti ol ba'ee abbaa kee awwaalladhu jedheen. Kana irratti Yoosef reeffa abbaa isaa awwaallachuudhaaf fuudhee ol in ba'e. Maanguddoonni hojii mana mootichaa irraa jiran hundinuu maanguddoonni biyya Gibxi hundinuus isa wajjin ol ba'an. Akkasumas warri mana Yoosef obboloonni isaa warri mana abbaa isaa hundinuu duukaa ol ba'an. Isaan ijoollee duwwaa bushaayyee fi saawwan biratti biyya Gooshinitti hambisan. Akkasuma immoo konkolaattonni kottee duudhaadhaan harkifaman abboonni fardeenis isa wajjin ol ba'an. Kutaanii warra wajjin ol ba'an sun baay'ee guddaa ture. Isaan laga Yordaanos gama Abdoo Axaad bira ga'anii achitti boo'icha ulfaataa cimsan. Boo'aan Yoosef achitti guyyaa 7 abbaa isaaf in boosise. Warri biyya Kana'aan keessa taa'an boo'icha namoonni Abdii Axaad bira boo'an arganii warri Gibxi boo'icha guddaa isa boo'utti jiru waliin jedhan. Kanaaf iddoo sana Abeel Mizraayim jedhanii moggaasan. Innis boo'icha warra Gibxi jechuudha. Iddoon sun laga Yordaanos gamatti argama. Yommus ilmaan Yaaqoob akkuma inni isaan abboome inni godhan ilmaan isaa reeffa isaa biyya Kanaanitti geessanii holqa Maasii Makfelaa keessatti awwaalan. Maasii isa fuullee mammiree jiru kana Abrahaamitu lafa awwaala akka ta'uuf Efroon namicha biyya Heet irraa bitee ture. Yoosef reeffa abbaa isaa erga awwaalee booda obboloota isaa fi warra awwaala abbaa isaaf isa duuka ol ba'an hundumaa wajjin biyya Gibxitti hin deebi'e. Obboloonni Yoosef erga abbaan isaanii du'e yaadda'anii Yoosef haloo qabatees isa nuyi hamaa isa irratti hojjenne hundumaaf isa nu baafataa ta'a jedhan. Isaan Yoosefitti erganii abbaan kee otoo hin du'in nu abboome. Maaloo isa obboloonni keessatti balleessan hamaa si irratti hojjechuudhaan si akkanis isaaniif dhiisi jedhaatii Yoosefitti himaa nun jedhe. Ammas immoo obboloonni kee irraa daddarbaa garboota Waaqayyoo isa kan abbaa keetii hadaraa nuuf dhiisi siin jedhaniiru jedhan. Yoosef ergaa isaanii yommuu dhaga'e in boo'e.
Obboloonni isaas dhufanii miila isaatti kufanii kunoo nuyi siif garboota ni intaana jedhan. Yoosef immoo isaaniin hin sodaatinaa, anatu iddoo Waaqayyootti ilaallamaare isin hamma ana irratti eekkamtan Waaqayyo garuu gaariidhaaf isa yaadee inni lubbuu namoota baay'ee oolchuudhaaf akka amma ta'etti jiru kana godhe. Amma immoo isin ijoolleen keessanis waan barbaachisu akka argatan ani nan godha, hin sodaatinaa jedhe. Inni dubbii garaa isaanii ciibsu isaanitti dubbate isaan in jajjabeesse. Yoosefii fi maatiin abbaa isaatti biyya Gibxii in ta'an. Yoosef waggaa 110 jiraate. Inni ijoollee Efreem hamma dhaloota sadiitti in arge. Akkasumas immoo ijoollee Maakiir ilma Minaasee, ijoollee Aofii dhaalcheetii lakkaa'ate. Yoosef yommus obboloota isaatiin ani du'uufan jedha, Waaqayyo garuu isin in yaadata. Biyya kana keessa gara biyya isaa Abrahaam, Isaaq, Yaaqoobiif kennuuf kakateetti ol isin hin baasa jedhe. Yoosef ammas ilmaan Israa'eliin Waaqayyo yommuu isin yaadatu lafee koo asii fuutanii akka ol baatan anaaf kakadhaa jedhe. Yoosef nama waggaa 110 yeroo ta'etti in du'e. Namoonni reeffa isaa qorichaan sukkuumanii goggogsanii biyya Gibxii bidiruu addaan miidhagfame reeffa isaa keessa ciibsuudhaaf hojjetame keessa in kaa'an.